Hayyee ashama harka fuune akkam jirtan dhageeffattoonni Soofumar App bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin haa dhaqqabu annagaa koodha isin akkam jirtu isiniin jecha har'as barnoota tokkoon viidiyoo tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Viidiyoon kun maalidha naan jechuu dandeessan? Viidiyoo har'a qabadhee kana isiniif dhufe kana keessatti namni tokko biyya kam akka jiru appii kanatti fayyadamtanii beekuu ni dandeessan. Fakkeenyaaf namni tokko barreeffama social media adda addaa irratti isinii barreessa. Nama kana eessa akka inni jiru, biyya kam akka inni jiru, magaalaa kam akka inni jiru beekuu dhabuu dandeessan. Kanaaf appii kanatti fayyadamtanii biyya namni sun jiru beekuu ni dandeessan. Mee fakkeenya isinitti haa mul'isu. Isa appii kana yoo keessa bantan fakkeenyaaf akkuma argaa jirtan dhageeffattoota tiyya namni kun Abu Dhabii jira jechaadha. Amma beekuu danda'ee jiraani. Bakka inni jiru, magaalaa inni jiru asirratti naaf barreessee jira. Kanaafiyyuu appii kanatti fayyadamee namni kun eessa akka jiru an beekee jira. Akkuma amma argaa jirtan Abu Dhabii jedha. Magaalaan inni itti argamu, biyyi inni itti argamu haala kanaan naa kaaya. Isinis haala kanaan itti fayyadamtanii namni biyya kam haa jiraatu beekuu dandeessan. Nama san eessatti argamu, biyya kam, magaalaa kam, eessatti akka argamu ni beektu. Keessattuu yeroo baay'ee namoonni baay'een jechuudha Itoophiyaa keessa tahanii lakkoofsi Itoophiyaatiin social media adda addaa banachuudhaan waan Itoophiyaa keessa jiran fakkeessanii biyya biraa jiraachuu danda'an. Namoota akkasiis eessa akka jiran appii kanatti fayyadamtanii ni beektu. Appiin kun kana qofaa miti, faayidaan isaa faayidaa biraas qaba. Faayidaan biraa online jiraachuu dhabuu keenya namoonni akka nutti hin beekne gochuu ni dandeessan. Nu online irra jirra garuu namoonni online irra jiraachuu keenya hin beekan. Kanas gochuu dandeessan. Kana qofaa miti dhageeffattoota kiyya. Namoonni baay'een yeroo baay'ee miseejiiwwan adda addaa, viidiyoowwan, suuraawwan adda addaa nuuf ergan. Erga nuuf erganii booda immoo nurraa barreessan. Yeroo badee nu upload yoo hin godhatin asirratti argachuu hin dandeessan. Fakkeenyaaf miseejii kan amma asirratti barreeffamee jira. Namni sun yoo miseejii kana kan balleessu ta'e miseejiin isaa asirraa ni bada. Mala yookaan tooftaa nama isinitti himu kana itti yoo fayyadamtan garuu asirraa miseejii namni sun barreesse suuras ta'uu danda'a, viidiyoo, barreeffama hin badu tasumayyuu namni sun garuu kan ofiirraa barreessuu danda'a. Kanas isinitti hima. Haga dhuma viidiyoo kanaatti yoo nafaana turtan barnoota gaarii walirraa arganna jedhee ta'e yaada. Mee gara barnoota keenyaatti osoo hin seeniin dura warroon chaanaalii barsiisaa ta'ee fi barnoota adda addaa keessatti argamu kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuudhaan fuulduratti mallattoo notification isinii dhufa. Isii al tokko qabuudhaan all irra yoo gootan yeroo hunda viidiyoowwan an gad lakkisu mallattoo meseejiitiin akka isin ga'u gochuu ni dandeessanii. Akkanumallee viidiyoowwan baay'eetu as keessa jira. Hundi keessa iyyuu daawwachaa barnoota gahaa akka irraa argattan abdii qaba. Bifa playlistiitiin illee asitti isinii kaa'ee jira. Hundi keessanuu daawwachuu ni dandeessu. Amma gara dhimma keenyaatti haa seenu. Dhageeffattoota kan koo maqaan appicha kanaa WhatsApp-dhaan wal fakkaata. WhatsApp isa kanaan inni kun wal fakkaata. GB WhatsApp jedhama. GB WhatsApp jedhama. Maqaan isaa jechaadha. WhatsApp kanaan wal fakkaata garuu hojiin isaa adda isa godha. Namoonni eessatti akka argaman beekuu ni dandeenya. Waan adda addaatti fayyadamuu dandeenya. Tokko tokkoon isinitti mul'isa. Appii kana eessaa argannaa waan jiru boodarra isinitti hima. Amma garuu barnoota kan koo isinitti haa himu. Egaa jalqaba irratti faayidaan nu argannu inni jalqaba namni eessatti akka argamu beekuudha. Lokeeshinii kamitti argama, biyya kamitti argama, magaalaa kamitti argama waan jedhu beekuu karaa ittiin dandeenyudha. Appii kana keessa ni seentu. Fakkeenyaaf akkuma an asirratti isin mul'ise namni kun Abu Dhabii ta'uu isaa beekee jira. Namni biraa hoo eessa ta'uu isaa kamitti beeka? Meena hordofaadha. Dhageeffattoota kan koo bilbila lammaffaa amma akkuma argaa jirtan qopheessee jira. Namni kun biyya kam akka jiru hin beeku. Amma garuu akkamitti beekuu akka danda'u isinitti haa mul'isu. Jalqaba nama saniif meseejii wayii mee haa erguufi. Namni kun kanaadha. Haayaa jedhuun. Haay jedhee ni jira. Mee asitti isa yeroo dhaqqabuun ilaala. Fakkeenyaaf haay jedhee dhufeefii jira. Bilbila isa kanarratti argaa jirtan dhageeffattoota kan koo haay jedhee ni jira.
garuu nama kanarratti lookeshinii kam irra akka jiru hin beekne akka nama duratti san lookeshinii kam irra akka jiru beekuu hin dandeenye garuu amma kamitti beeka sirriitti na hordofaadha jalqaba irratti garuu wanti gochuu qabdan lookeshinii bilbila keessanii banuu qabdan lookeshinii bilbila keeyyaa ni bana jechaadha fakkeenyaaf lookeshinii bilbila kan kootii haa banu kan koo banaadha akkuma amma asirratti argattan kanaaf isin jalqaba lookeshinii bilbila keessanii ni bantanii jechaadha lookeshinii nama sanii argachuudhaaf kana itti aansuudhaan bilbila nama sanii irra seenuudhaan mallattoon lookeshinii fakkaatu kan amma isinitti mul'isaa jiru kun ni jirti isii al tokko qaqqabdan haala kanaan linkiiwwan baay'ee nuuf kenna linkiiwwan kana keessaa ni filanna asirratti Weather Today ka jedhu kun waa'ee haala qilleensaa guyyaa har'aa kana sadarkaa addunyaa jiru nama sanitti mul'isa linkii kana yoo argineef jechaadha asirratti wanni arginuuf linkiidha dhageeffattoota kan koo asirratti illee isa lammaffaa isa sadaffaas asirratti immoo aad linkii isa jedhu inni jedhu kun linkii barbaadan kan keessan erguu dandeessan fakkeenyaaf linkii yuutuubii keessanii linkii telegiraama keessanii linkii weebsaayitii keessanii waan barbaadan gochuu dandeessan hangaruu Weather Today isa jedhu kanaan ergee namni kun eessa akka jiru beekuu ni barbaada linkiiwwan kanneen keessaa tokko ni filadha Weather Today isa jedhu kanaan filadheera isin kan barbaadan filadhaadha okay irratti ni jedha itti aansuudhaan send erga jedhee booda asirratti mallattoo meeseejii ittiin erginu kan dakanatti argattan kana ni ergaaf jechaadha fakkeenyaaf kan ana ergeef kana linkii kanadha namni kun bira gaheera linkiin sun akkuma amma argattan asirratti argattan bilbila nama sanii jechaadha namni kun duratti eessa akka jiru beekuu hin dandeenye amma garuu linkii kana ergeera fi jira namni kun hamma linkii kana banu ni eega fakkeenyaaf namni kun yeroo linkii kana laalu linkiin kun kan maal akka ta'e beekuudhaaf ni tuqaa jechaadha fakkeenyaaf ni bana nama kana eenyurraa akka ergame maal akka ta'e wanti isatti beeksisu wayiin isa mamii keessa galchuun jiru inni kabanuuf asitti irratti waa'ee weezar koondishinii guyyaa har'aati kanaafiyyuu wanni isa rakkisu yookaan isa mamii keessa galchuun jiru akkuma argattan kana ergaa fi lookeshiniiwwan adda addaa haala qilleensaa kana ergaa fi namni kun kana laala fakkeenya hamma namni kun banee jira amma namni kun akkuma baneen gara asirratti eegaadha kunoo waiting for clicking link to location jedhaadha barbaadaa jira jechaadha lookeshinii kam irratti akka argamu namni kun beekuudhaaf barbaaduu irratti argama dhageeffattoota kan koo eeyyee akkuma argattan kunoo asirratti akka argamu biyya wajjin asirra naa kaa'ee jira namni kun eessa akka jiru asirra naa kaa'ee jira dhageeffattoota kan koo argattan jedhee yaada sa'aatii wajjin naaf kaa'e waan isin ajaa'ibsiisurra sa'aatii fi guyyaa wajjin namni kun eessatti amma akka argamu asirra naaf kaa'ee jira mee duubatti deebi'ee isinitti haa mul'isu isarratti amma asirratti argattan bakka namni kun itti argamu sirriitti beekuu dandeenya argaa jirtan dhageeffattoota kan koo namni kun magaalaa kana biyya kanatti argama jechaadha isinillee nama biraa haala kanaan biyya kamitti argamu eessatti argamu waan jedhu beekuu ni dandeessanii jechuudha dhageeffattoota kan koo viidiyoo kana laayik gochuun dagatinaadha amma immoo namni mobaayila keenya nurraa fuudhee hiriyoota keenya ta'uu danda'a fakkeenyaaf waasaappi keenya keessa seenee namni tokko bilbila keenya yoo itti kennine paataarni yoo kan beeku ta'e akka tasaa keessa deemee itti namoonni walii barreessu maal akka walii erginu beekuu danda'a mobaayila keenya nurraa fuudhee jira hiriyyaa keenya waan ta'eef kanallee dhoksuu ni dandeenya fakkeenyaaf amma nama kana gadaan keenya nama jedhu kana ni dhoksa akka namni biraan arginu fakkeenyaaf bilbila keenya kan keessa seenee waasaappi keessa yoo seene nama kana sirriitti namni biraa beekuu ni danda'a akkuma argattan namni maal akka walii barreessu garuu nama kana dhoksuu ni danda'a mee sirriitti na hordofaadha daqiiqaa sekendii lamaaf bakka barreeffama nama kanaa qaqqabdan sirriitti eegaa haala kanaan erga qaqqabdanii booda tuqaan sadii naannoo kana jirtu tuqaa sadii kana argattan tuqaa sadii kana ni tuqxuu jechaadha tuqaa sadii akkuma tuqxaniin head chat isa jettu jira head chat isa jedhu kana ni tuqxan asirratti sirriitti hordofaadha dhageeffattoota kan koo egaa asirratti paataarnii ni filattu jechaadha fakkeenyaaf paataarnii isa kana invalid pattern naan jedhee jira kana dura garuu gaafii deebistaniitu jira dhageeffattoota kan koo dogongorinaadha reset question isa jedhu kana jira isarratti ookeettanii gaafii tokko ni uumtanii ofuma keessanii achiin booda waan barbaadan jettanii fakkeenyaaf ishii jedhaan asirratti kanatti aansuudhaan jedha amma paataarnii keessan seet gochuu dandeessa fakkeenyaaf ani isa kana godhee jira fakkeenyaaf nama kana paataarnii kana malee argachuu hin danda'u jechaadha fakkeenyaaf amma headline irratti argu namni asirra yoo seene nama kamiyyuu asirratti arguu hin danda'u kan arguu danda'u ana qofaa jechaadha fakkeenyaaf hiriyyaan kan koo bilbila kan koo narraa fuudhee keessa yoo seene wanna tokko wanna arguu hin qabu fakkeenyaaf namni sun yoo seenu haala kanaan seena
fakkeenyaaf asirratti wanni tokko namni inni itti beeksisu tokko illee jiru dhokatee jira hedduu chat godhee jira waan wajjin barreessu maal akka walii erginu beekuu hin danda'u jechaadha garuu nu akkamitti beekuu dandeenya jechuu dandeessan nu eessaan argannaa hedduu yoo goone jechuu dandeessan bakka WhatsApp jedhu kana yoo tuutan namoonni nu dhoksine paatarnii kan keenya itti galchine paatarnii duratti dagachuun qabdan paatarnii kana yoo itti galchine akkuma argartan namoota dhoksana haala kanaan argadhee jira jechaadha namoota kana wajjin waan barbaanne waan yaanne erguu dandeenya keessattuu wanni kun maaliif nu fayyada icciitii keenya eeggachuudhaaf namoonni akka hin barree gochuudhaaf nu fayyada jechaadha mee isa sadaffaatti immoo haa ceenu dhaggeeffattoota kakuu ammas viidiyoo kana like godhaa inni sadaffaa ta'ee immoo nama kamiyyuu bilbila isaa bilbila keenya irratti save osoo godhin akkamitti WhatsApp isaa argachuu dandeenya asuma irratti WhatsApp kana qofatti fayyadamne akkamitti bilbila nama tokko yookaan WhatsApp nama tokko argachuu dandeenya fakkeenyaaf dur WhatsApp nama tokko argachuudhaaf bilbila keessan qafoo keessan irratti bakka kanatti save yoo godhin save asirratti yoo godhin asumayyuu argattan amma garuu WhatsApp qofa irratti barreessine save yoo godhin nama sanni argamu mee isinitti mul'isa na hordofaa dhaggeeffattoota qabu egaa asirran iseentu tuqaa sadii tuqxan jechaadha tuqaa sadii kana erga tuqxanii booda wanni isin dhufu message number isin jedha message number isa isin jedhu kan erga tuqxanii asirratti mallattoo ida'uu kana bakka kanatti koodii namni biyya sun namni sun itti jiraatu koodii biyya sanii nu guutan fakkeenyaaf mucaan amma isinitti agarsiisuudhaaf jedhu kun Qatar jira Qatar waan jiruuf 974 koodiin isaa jechaadha asirratti immoo phone number isaa barreessa bilbilli nama kanaa guutaa jira isin guutaadha egaa erga kana guutee booda open chat isa jedhu kana godha open chat jedha nama kana argadhamuun argadhu sirriitti na hordofaadha akkuma argartan nama kana argadhee jira haay jedhee barreessuuf ni danda'a osoo saving godhin namni kun eessa akka jiru halkanatti bilbila isaatti galchee argachuu ni danda'a jechaadha kanaafiyyuu bilbila keessan irratti save osoo hin godhin akka haala kanaan namni biyya kam akka jiru nama kamiyyuu argachuu ni dandeessani faayidaan inni sadaffaan aappii kanaa isa kanaadha inni afraffaan immoo dhaggeeffattoota kan koo online irra ta'uu keenya akkamitti namoonni biraa akka nutti hin beekne gochuu dandeenya fakkeenyaaf nu online irra jirra nama feeniif barreessaa jirra namoonni biraa immoo WhatsApp keenya irra yoo seenan online irra jiraachuu keenya hin beekan kan akkamitti gochuu akka dandeenyu isinitti mul'isa fakkeenyaaf an online irra jira namoonni biraa immoo online irra jiru jedhanii yaadan maaliif online irra akka hin jirre godhee hojjedhee jira waan ta'eef fakkeenyaaf mallattoo tuqaa sadii kana irra yoo tuqne haala kanaan isinii dhufa jechaadha dhaggeeffattoota kan koo itti aansuudhaan GB setting isii jedhu jira isa kana ni tuqtu egaa akkuma amma argaa jirtan itti aansuudhaan immoo privacy and security isa jedhu kana ni tuqtu egaa amma asirratti dhaggeeffattoota kan koo kan dhoksitan jechaadha head last scene isa jedhu kana on yoo gootan akkuma amma argaa jirtan kana yeroo ani yookaan online irratti ture saatii meeqa akka ta'e ni dhoksa jechaadha saatii kamitti akka online irra jiru hin agarsiisu jechaadha on irra godhee jira jechaadha amma fakkeenyaaf an asirratti online irra yoo godhe last scene isa jedhu kana on irra yoo godhe an online irra jiraachuu kan koo tasumayyuu namatti hin mul'isu jechaadha kan inni biraa immoo jira dhaggeeffattoota kan koo head view status isa jedhutu jira inni kanallee on irra yoo guutan kana jechuun yeroo namni fakkeenyaaf inni kun yeroo ani last scene jechuun yeroo ani itti online irra bahe ni mul'isa jechaadha fakkeenyaaf saatii kanatti bahe jedhee nama sanii ni barreessa inni kun immoo head view status inni jedhu kun online jiraachuu dhabuu kan koo sirriitti mul'isa jechaadha kanaafiyyuu asirratti isa kana on gootan jechaadha inni biraa immoo asumatti waa tokko isinitti haa mul'isu dhaggeeffattoota kan koo osoo keessaan bahin akkamitti online irra akka hin jirre dhoksuu akka dandeenyu isinitti agarsiisee jira kanneen lamaan head last scene isa jedhu kana yeroo ani dhumarratti online irra itti jiru kan agarsiisudha isa kana ni dhoksitan inni kana immoo head view status inni jedhummaa online irra jiru online kan jedhee barreessu jira isa san ni balleessa jechaadha asirratti immoo wanta biraatu jira dhaggeeffattoota kan koo anti delete status isa jedhu kana on yoo goone fakkeenyaaf namni tokko viidiyoo yookaan picturii wayii suuraa wayii nuuf erga yoo nuuf ergi saatii booda immoo namni sun delete godha ofirraa jechaadha yeroo kana nurraa ni bada jechaadha namni sun delete yoo godhe amma garuu isee amma anti delete status isa jedhu kan on yoo goone on gootan asirratti dhaggeeffattoota kan koo akkuma amma argaa jirtan yeroo kana namni sun viidiyoo yoo nu erge yookaan suuraa yoo kan nu ergu ta'e suuraa san yeroo barbaade irratti inni ofirraa yoo kan balleessu ta'e nurraa garuu hin badu jechaadha akkasumatti ta'a misee akkasuma ta'a asirratti kan gootan maalidha waa lamadha suuraa fi
maalidha viidiyoo qofa jechaadha. Inni biraa immoo as jira anti delete messages isa jedhu kana barreeffama adda addaa namaa wajjin barreessaa turre. Fakkeenyaaf nama tokko wajjin barreeffama baay'ee waliif barreessine yoo kan ta'u ta'e namni sun barreeffama yeroo tokko fakkeenyaaf al tokko namni tokko waan arraba maal waliif barreesse waan ta'an waliif erga. Yeroo kana amma isin maal gootanii as keessa seentanii isa kana anti delete message isa jedhu kana okeetan maaliif namni sun yeroo biraa message san ofirraa haquu danda'a. Yeroo haqu isinirraa illee hin naqama. Garuu isinirraa akka hin naqamne yookaan isinirraa akka inni delete hin goone inni keessan akka isin bira taa'u gochuudhaaf anti delete message kana on yoo gootan namni sun barreeffama fedhe yoo haqe isinirraa hin badu jechaadha. Kunni lamaan kanaaf isin fayyada. Akkuma isinitti hime anti delete status inni jedhu kana viidiyoo fi suuraan namni sun yookaan akka tasaa nuuf ergee booda irratti immoo delete kan godhu taate akka nurraa hin banne kan nu tajaajiludha. Inni kun ammoo anti delete message inni jedhu immoo namni sun yeroo muraasa booda message isiniif erge yookaan walii barreessitan kan ofii delete yoo kan godhu taate akka isinirraa hin banne kan godhudha. Egaa dhaggeeffattoota kan kee faayidaa shanaffaa fi isa dhumaa appiin kun nuuf kennu keessaa isinitti himu. Inni kunis color phone isa jedhudha. Isa kan argachuudhaaf tuqaa sadii ni tuqxu. Itti aansuudhaan GB setting isa jedhu kana ni tuqxu. Itti aansuudhaan dakkana dhuftanii color phone isa jedhu kana jira. Yoo isa tuqxan akkuma argartan nama tokkoof yoo bilbilta yookaan isiniif bilbilu kalarii adda addaa isiniif filata jechaadha. Mee fakkeenyaaf haa ilaallu asirratti. Fakkeenyaaf isa kana yoo filattan kalarii akkanaa qabaata jechuudha. Yeroo namni isinii bilbilu isa kana yoo filattan. Isa kana yeroo filattan namni isin yoo isin nama bilbiltan akkasumas namni isin bilbilu kalarii kana qabaata. Kalarii kanneen keessaa kan feetan irra gootanii kan isin barbaachise yeroo namni isin bilbilu waan isin gammachiisu irra godhachuu ni dandeessan jechaadha. Appii kana eessaa arganna warroota jettanii description box viidiyoo kanatti gadhiise jala seenuudhaan appii kanas tuquudhaan buufadhaa isinii jedha. Achirraa argattu. Description box hoo eessaa akkamitti beekuu dandeennaan jechuu dandeessan. Nafaana tura. Egaa bakka viidiyoo kanatti lakkise barreeffamatu jira. Barreeffama san yookaan mallattoo V fakkaatu kana ni tuqxu al tokko jechaadha. Dhuma kan irra gabbuutan jechaadha. Asirratti appicha as tuquun buufadhaa kan isin jedhu jira. Achi tuquudhaan linkii sana yoo tuqxan ni buufattu jechaadha. Bakka viidiyoo amma isiniif hojjedhe kana itti gallakkise irratti jechaadha. Akkanumallee my official telegram linkii isa jedhu kanarratti linkii telegrama kan kooti as jira. Linkii san seenuudhaan gara telegrama kan kooti yoo seentan chaanala kan telegramatu jira. Achi keessa seentanii appillee as tuqaa buufadhaa isin jedha. Telegram jalallee isinii kaa jechaadha. Haala kanaan argachuu dandeessan. Egaa dhaggeeffattoota kan koo GP WhatsApp baay'ee kan isin fayyadu appii bareeda tokkodha. Baay'ee jaaladheera. Sababni isaas namoonni yeroo baay'ee sirriitti nu dogongorsiisu. Fakkeenyaaf biyya alaa ta'anii bilbila biyya Itoophiyaatiin WhatsApp banatatanii ani kan jiru biyya Itoophiyaati isin jedhu. Garuu lakkoofsi Itoophiyaadha. Biyyi inni jiru garuu biyya biraati. Kanaafiyyuu namni sun akka namni sun soba nutti hin himne ni goona jechaadha. Namoonni immoo eessatti akka argaman namni tokko bakka sobaa isinitti himuu danda'a. Garuu WhatsApp GB kana yoo fayyadamtan nama san eessa akka inni jiru akkaataan amma isin agarsiise kanaan baruu ni dandeessan. Iccitiiwwan baay'ee asirraa argattanii akkuma duratti isin barsiise jechaadha. Egaa barnoota kan koo kanarraa xumuree jira. Dhumarratti warroonni YouTube kana faaraa taatan subscribe godhaa. Akkanumallee viidiyoo kana namoota baay'eedhaaf share godhaa. Akkanumallee viidiyoo kana like gochuun dagatinaa. Horaa bulaa.